dhuftan isin jecha karaa dhaabni jechuudha observation pharmacokinetics partiilee aadamiiwwan observation distribution metabolism and excretion kan jennu keessa observation detailiidhaan ilaalla akkatti aanu paartii aanu samma dandeenye ilaalla jechuudha. Observation jechuun akkuma kana dura jennetti is a drug is usually enter the body as a site from removed from the target tissue or organ and that require transport to the circulation to the intended site of action jennaan jechuudha isa kana. So maal jechuudha akkaataa qorichi itti tuutamee saayitii yookaan immoo iddoo silaa barbaachisan tishuu bira orgaanii bira ittiin goosan jechuudha. According to the rate of observation of the inhalation intramuscular intracerteus IV jechuudha IV intravenous inhalation sublingual rectal IM intramuscular subcutaneous orally and transdermal according to degrees akkaataa tartiiba xiqqaachuu isaa jechuudha. Observation yoo inhalation kan inni irraa highest dha jechuudha. Kan eenyutu kan transdermal fi oral faa caalaa jechuudha. Isa kana hubachuu qabdan jechuudha according to descending akkaataa irrachaa deemuu isaatiin jechuudha. Inni kan drug observation means observation keessa drug observation dhaa fi bioavailability jira. Waa lamaan kana sirrii beekuu qabdi. Drug observation jechuun describe the rate at which a drug leaves it is a site of administration and exchange to which they occur. Bakka silaa hojiitti eegalu san site administration kan nama san bira ga'ee bakka silaa hojiitti eegalu san bira dhaqee yeroon itti hojii hojjetu san drug observation jala jiran jechuudha isaan kanneen. Inni lammaffaa immoo bioavailability. It is a term used to indicate the extent to which a drug reach it is a site of action or biological fluid from which a drug has access to it is a site of action. Maali kun site of action yookaan biological fluid san bira dhaqee jijjiirama keemikaalaa gaggeessaa jechuudha. Bioavailability jechuun hamma qoricha kanneen kana keessaa hamma observe tahee bakka silaa kanneen site san bira hamma inni ga'u jechuudha. Dhibbantaan hamma inni ga'u san bioavailability jedhama jechuudha. Observation takes place through one or combination of the process described earlier akkuma kanaan dura jenne jechuudha. Wanto kanneen armaan olii kun combination bioavailability drug observation kanneen kana bicha keessaa qaba jechuudha. So bioavailability observation yoo wajjin gargar hin boo yeroo hunda. Isa kana sirriitti hubadhaa. Bioavailability observation wajjin tokko hojjechuu dandeenya jechuudha wal qabata jechuudha. Some factors that modify observation kajan eenyu faadha. Factoroonni tokko solubility kanneen akkanatti keessaa faknaan barreessa kana sirrii ilaaladha. Solubility tokko drug solubility as a site of observation, dosage form, local condition as the site of the action, drug concentration as the site of observation, circulation, surface area. Surface area bakka itti kanneen isa surface area guddaa ta'e xiqqaa ta'e tokko miti jechuudha. Maarreen drug observation jedha. And route of administration akkuma reefun tana jalqaba jennee route of administration IV demo IM demo subcutaneous demo oral demo rectal sublingual ka jenne san jechuudha. Isin san sirrii ilaala jechuudha. Inni kaan ammoo other the main mechanism of most drug observation GIT keessatti haala kamiin drugiin karaa kamiin absorb ta'u yoo jette karaalee afran kana sirrii beekuu qabda jechuudha. Karaaleen afran tokko active transport kan ammoo active transport kan energy barbaadu jechuudha. Akkuma sadarkaa gadi barata. Filtration jechuun calaluma kan keessaa maratee dabarsu jechuudha. Keessaa filatee dabarsu acute diffusion jedhamu kun. Inni kun ammoo endocytosis and exocytosis. Endo keessaatii beekan alaa jechuudha. Inni kaan ammoo passive diffusion. Passive diffusion bakka energy barbaadna jechuudha. It is passive diffusion dha. Like osmosis diffusion dha garuu passive energy barbaadu. Karaalee afran kanaanii absorption gaggeeffamuu danda'a. In what GIT keessatti yoo karaa gastric keenya garaacha keenya keessa jechuudha. And some substance can't permit membrane by a passive diffusion. Lipid soluble, non-ionized substance, hydrophobic and hydrophilic. Isaan kunneen can't permit passive diffusion dhaan hin dabran.